Gammee waliin haala akkamirra jirtu? Haala gaariirra jirti. Yeroo hiriyoota gaarii. Isallee ana waliin hiriyaa dhabara. Tole hiriyoota boruu abdii waan gaarii waliin eeggatanidha. Akkasumaan jedhiqa. Natti dhiyaattee waan bilisummaan natti haasofte. Baay'ee natti toleera. Dabalatammoo gammeen siree akka obboleessaatti itti dhaabsisan. Sun walitti dabalamee akkas taasisuuf salphata. Homaan yaaddeenyaa. Si qofaaf osoo hin taane hiriyaa koof jedheen godhu. Haala kam keessatti iyyuu bilisummaadhaan natti haasa'uu dandeessa. Tole garuu gammee waliin hariiroon keenya karaa dheeraa akka deemu barbaada. Ati akka micciitii qabachuu irratti. Hagaati yaaddoo ol sirriitti ni eegama. Namoonni uumamaa waa dhagaa deemuun nu gidduutti rakkoo uumaa deemu. Kanaaf si gidduutti akkaaf hin barbaada tole. Sirrii kee jette. Giiftiin isheen gaaddidduu qabdu sun akka hin nageenya.